Wallaahi anaa miti abdee ol dhabaate wallaahi. Assalaamu alaikum. Dumaashi. Irraanfadhe iddaa jaartiidha anaaf. Afaan boona nama balle ijoollee miidiyaa tun nama balleessiti. Way silaan footoo jijjiiradhee dhufe tana siilaan deettanii. Hai. Maal asii gootaati? Waay, maal jechuun hooloo kun 10 guunnee buutaan jeeni. Caaltuun Abadan naan jetti yaar. Caaltuun nama sii ilaalettee na fidde zamaanoo. 10,000 duba jirraa sirra jiru kun hin guutuuf amma hunoo nama dhibbaaf wayitu jira. Kanan jaabara nama maa hangi kun hin guunnee nama 50 qofa irruudha guutuu yennaan abadan jettee fiidi bar miila fi Aboo follow godhaa dumaashi teessan. Ay. Qaanii wallaahi. Zamaanoo ani gaafa nagaatti wallaahi. Uuu. Qoy. Maqaa kiyya kana laallataniituma achitti naa godhani. Ani hin barbaadu. Asirratti taa'u. Zamaana. Ani badde. Akkana goote tumaashii. Jaartiin amma na eegu asii galchitan. Rabbiin waliin falagaa eedaa rabbiin si fale yaabu. Ah. Way na fadhuu. Yeroodha. Hai caaltu. Oh. Hanga kattabbii olii tana wanni takka hin jiru akkam. Iji ta'e dhagaa laaltu, dhagaa gurraacha daansee karaa balballeetti gad dhufu sana. Daansee eessa beektati? Nama daansee beeku? Asittiin dhaladheen si fakkaata. Badee namni. Eessa dhalatte? Asittiin Dhubbooti, warra dhubbooti. Laaboo warra galamsooti. Garuu gaafa Firaa koo unique warra dhubbo. Ha? Gaaf takka takka nin dhaqaachi. Hai hai. Illee namni rahanuma godhe. As jala tattaa'aniituma usaniituma. Rahaa namni kun rahaa namni akka Oromootti barana naxaa rahaa godhe hin jiru. Naxaa. Naxaa rahaa godhaniiru wallaahi uummata. Naxaa Oromoo aboo Oromoon barana naxaa nama gootera.